oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa Eertiraa irratti tarkaanfii guddaa fudhachuudhaaf akeekkachiise. Yeroo waraanni Itiyoo-Eertiraa eegaluudhaaf sodaatamaa jirutti mootummaan Itoophiyaa xalayaa lammaffaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti barreesseen Eertiraa irratti tarkaanfii fudhachuuf dhaadateera. Xalayaa lammaffaa mootummaan Itoophiyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif barreessee fi waraanni dhufuu mirkaneesse bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Itoophiyaan xiyyaarota waraanaa Su-35 jedhamu lakkoofsaan 6 ta'u Raashiyaa irraa fudhachuudhaaf walii galu sanadoonni miliqanii bahan agarsiisan. Xiyyaaronni kun yeroo muddamni gaanfa Afrikaa keessumaa Eertiraa fi Itoophiyaa hammaachaa jirutti dhaga'ame. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin naannoo Sidaamaatti hojiin baruu fi barsiisuu guutummaan guututti addaan cituun dhaga'ame. Wayita mootummaan ogeeyyii fayyaa ofirraa sossobee callisiisuudhaaf yaalaa jirutti barsiisonninis hojii dhaabaniiru jedhame. Sababa isaa bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin haasoonni ministeerri dhimma alaa Eertiraa yaa'ii dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti taasise pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afeworqii mufachiisuun dhaga'ame. Kanaanis qondaaltota Eertiraa jidduutti wal hubannoo dhabuun uumamuutu dhaga'ame. Isaayyaas Afeworqii maaliif mufate? Gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa Eertiraa irratti tarkaanfii guddaa fudhachuuf akeekkachiise. Yeroo waraanni Itiyoo-Eertiraa eegaluudhaaf sodaatamaa jirutti mootummaan Itoophiyaa xalayaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif yeroo lammaffaaf barreesseen Eertiraa irratti tarkaanfii fudhachuuf dhaadateera. Ji'oota dura xalayaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif barreessiteen Itoophiyaan Eertiraan wayyaanee fi garee hidhattoota biroo waliin ta'uun lola narratti banuuf jechuun hubachiiftee turte. Xalayaa sanas dhaabbata mootummoota gamtoomanii qofa utuu hin taane Ameerikaafis ergitee turte. Itoophiyaan marsaa jalqabaatis xalayaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif kan ergan ministeera dhimma alaa ture. Ammallee xalayaa lammaffaa kan ergan isaanuma ture. Haaluma kanaan ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa xalayaa yeroo lammaffaadhaaf UN'if barreessan kanaan Eertiraan dhimma keessa ishee keessa seentee jiraachuu kaasaniiru jedha. Horn Review gabaasa haaroo baaseen saatiiwwan muraasa dura gabaasa bal'aa kan hojjate Horn hundeen isaa Itoophiyaa ta'uun kan himamu dhaabbanni maxxansaa kun xalayaan amma UN'if Itoophiyaan ergite kunis Eertiraan finciltoota hidhachiisuu fi TPLF waliin tumsuu bal'inaan ibsaa jedha. Xalayaan dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif barreeffame kun Eertiraan hidhattoota hidhachiiftee Itoophiyaa tasgabbii dhabsiisaa jirti akka jedhu Horn gabaaseera. Horn gama isaatiin TPLF akka achi keessatti barreeffame erus xalayaan waajjira UN seene kun gareewwan hidhattoota Eertiraan hidhachiisaa jirtu kan biraa eenyufaa akka ta'an bal'inaan hin ibsines jedha. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana Itoophiyaa naannolee adda addaatti gareewwan hidhachuudhaan mootummaa waliin lolan kan jiran yoo ta'u isaan keessaa hidhattoonni akka Faannoo Amaaraa Dabrees waraanni bilisummaa Oromoo bal'inaan jiru. Kun ta'us garuu xalayaa ammaa keessatti Itoophiyaa gareewwan lamaan kana keessumaa waraana bilisummaa Oromootii fi Faannoo bal'inaan ibsuurraaf qusatteetti. Kana mannaa Eertiraan hidhattoota Itoophiyaa keessatti argaman hidhachiisaa jirti jechuun himatte. Itoophiyaan himannaa ammaa keessatti bal'inaan kan kaafame inni biraa Eertiraan waliigaltee nageenyaa Piriitooriyaa diiguudhaaf socho'aa jirti kan jedhu ture. Kunis TPLF waliin hariiroo ifa hin taane Tsamdoo jedhamu uumuun sochii godhamaa jiru akka ta'etu eerame. Inumaa Eertiraan hariiroon isiin TPLF waliin qabdu waliigaltee Piriitooriyaa cabsuu irraa gara abbaa biyyummaa Itoophiyaa sarbuutti ce'uu isaas himannaan dhiyaate kun ni kaasama. Dhimma kanarratti Eertiraan amma dura xalayaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif barreessiteen waldhibdee keessoo Itoophiyaa keessatti hirmaannaa akka hin qabne haaltee turte. Eertiraan gareewwan hidhatan hidhachiisuu yookaan ammoo waliigaltee nageenyaa Piriitooriyaa boreessuudhaaf gahee tokkollee akka hin taphannees ibsitee turte. Itoophiyaan himannaa lammaffaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif dhiyeessite keessatti ammoo Eertiraan waldhibdee Itoophiyaa keessa seente jiddu seentummaa jabeessuun ishee
abbaa biyyummaa isheetiif balaa ta'uu ibsiteetti. Mootummaan mirga abbaa biyyummaa biyyattii eeguu fi dhimma keessoo isaa keessa biyyi alaa akka hin seenne tarkaanfii seeraan barbaachisaa ta'e fudhachuu akka danda'u Itoophiyaan akeekkachiifteetti jedhame. Xalayaa kanaan Itoophiyaan tarkaanfii fudhachuu akka dandeessu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif cimsitee hubachiiftus garuu kallattiidhaan tarkaanfii akkamii akka fudhattu hin ibsine. Tarkaanfiin kun kallattiidhaan waraana ta'uun isaa waan hin hafnedha jedhame. Xalayaan amma dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif ergame kun onkololeessa 2025 akka ergame himameera. Xalayaan amma dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti gama Itoophiyaatii ergame kun waraanni biyyoota lamaanii akka hin hafne kan mirkaneessuudha jedhame. Oduu biraatiin naannoo Sidaamaatti hojiin baruu fi barsiisuu guutummaatti addaan cituun dhaga'ame. Wayita mootummaan ogeeyyii fayyaa ofirraa sossobee callisiisuudhaaf yaalaa jirutti barsiisonni mormii cimaa eegaluutu dhaga'ame. Haaluma kanaan naannoo Sidaamaa godina bahaa aanaalee 8f bulchiinsa magaalaa tokko keessatti adeemsi baruuf barsiisuu guutummaan guututti addaan citee jiraachuu jiraattonni himaniiru. Hojiin baruu fi barsiisuu addaan cituu kana hordofee barattoonni miidiyaa hawaasaa gubbaatti haqa barsiisootaa gaafachuu kan eegalan yoo ta'u barsiisotaaf falmii gaggeessaa jiruus jedhame. Sababni addaan cituu baruu fi barsiisuu immoo barsiisonni hedduun gamoo paartii badhaadhinaa ijaaruudhaaf hayyama isaanii malee miindaan isaanii muramuu mormuuni. Naannoo Sidaamaatti gaaffiin miindaa keenya hayyama keenya malee hin kutinaa jedhu gara waggaa tokkoof walakkaa gaggeeffamaa tureera. Qondaaltonni paartii badhaadhinaa immoo hayyama isaanii malee gamoo waajjira paartii badhaadhinaa ijaaruuf jecha miindaa barsiisota kana deddeebi'iin muraa turaniiru. Amma immoo barsiisonnis kana mormuudhaan hojii dhaabaniiru. Hojii dhaabuu barsiisota kana hordofee mootummaan hedduu isaanii hidhaatti guuraa akka jiruu fi kanneen hin hidhamnellee hidhuudhaaf barbaada akka jiruutu gabaafame. Kanaan wal qabatee bulchiinsa magaalaa Daa'ee keessatti barsiisonni 3 to'annoo jala oolu, barsiisonni 6 hojiirraa dhorkamu, barsiisota 9 to'annoo jala oolchuudhaaf barbaadamaa jiru jedhame. Kanaan cinaatti barsiisonni 4 ammoo reebichi cimaanis irratti raawwatamuutu gabaafame. Mootummaan naannichaa gaafii barsiisota kana deebisuu caalaa doorsisuu hojii godhateera jedhame. Taateen barsiisonni hojii dhaabuu kun kan dhaga'ame mootummaan ji'oottan dabre ogeeyyii fayyaa waliin qormaata jabaa keessa dabarsuu hordofeeti. Akkuma yaadatamu ogeeyyiin fayyaa Itoophiyaa ji'oota dura irraa deddeebi'iin hojii dhaabanii mootummaa qoraa turaniiru. Oduu biraatiin Itoophiyaan xiyyaarota waraanaa Su-35 lakkoofsaan 6 ta'uu Raashiyaa irraa fudhachuudhaaf waliigaluu sanadoonni miliqanii ba'an agarsiisan. Kun kan dhaga'ame yeroo wal dhibdeen gaanfa Afrikaa keessumaa Itoophiyaa fi Eertiraa hammaatetti ture. Haaluma kanaan Itoophiyaan xiyyaarota waraanaa sadarkaa olaanaa qilleensaaf lafarratti waan hunda qolachuu danda'u Su-35 lakkoofsaan 6 kan ta'u Raashiyaa irraa fudhachuudhaaf waliigaltee mallatteessu sanadoonni garee buttootaa yookaan haakaroota Bilaal Miraariin ba'e onkololeessa 3 fuula intarneetii irratti maxxanfame saaxileera. Sanadni miliqee ba'e kun faayilota keessoo dhaabbata waraanaa Raashiyaa Roostek dhaabbata meeshaalee waraanaa oomishuu fi alatti ergu 300 ol qabaachuu fi odeeffannoowwan dabalataa kanneen akka gatii meeshaalee waraanaatiif yoo meeshaaleen kun alatti ergamuudhaaf akka karoorfaman ibsu ofirraa qabaachuutu eerame. Biyyoonni xiyyaara waraanaa Raashiyaa irraa fudhatan lakkoofsi adda addaa kennamuu fi kan ibse sanadichi kanaanis 231 jechuun Itoophiyaa 364 fi duwwaa 12 duraa duubaan Iraanii fi Aljeeriyaa ta'uu ere. Iraan xiyyaarota waraanaa Su-35-48 ajajachuu kan ere sanadichi Aljeeriyaan gama isheetiin Su-57-12 ajajatteetti jedhama. Waliigalteen kun hariiroon tumsa waraanaa Itoophiyaa fi Raashiyaa cimaa dhufuu akka agarsiisu himameera. Dhaabbanni iccitii Raashiyaa saaxile kun dhugaa ta'uun isaa ammayyuu kan hin mirkanoofne ta'ullee qabiyyeen kun garuu gabaasa kanaan dura waa'ee marii alergii Mooskoo irratti dhiyaate walitti dhiyeenyaan akka wal fakkaatu xiinxaltoonni ni dubbatu.
Xaaliyaanii iccitii amma ba'e kun kan mirkanaa'u taanaan waliigalteewwan kun erga bara 2022 Raashiyaa Yuukireen weerartee booda xiyyaaronni waraanaa Raashiyaan alergii taasiftee guddaa ta'uu kan mirkaneessudha. Akkasumas ammoo hariiroon ittisaa biyyoota dhiyaa hin taane waliin Raashiyaan qabdu jabaachaa dhufu ifatti kan agarsiisudha jedhame. Keessumaa hariiroon Raashiyaa fi Afrikaa jabaachuu mirkaneessaa jedhama sanadichi. Sanadni amma ba'e kun biyyoota biraa keessatti bal'inaan qoodamuu baatus Itoophiyaatti garuu ijoo dubbii ta'eera. Keessumaa gaanfa Afrikaatti muddamni hammaachaa dhufu wal qabatee Itoophiyaan jeettiiwwan jajjabaa akkasii qabaachuu isiitiin dhimmicha ijoo taasise. Oduu teenyaa xumuraatiin. Haasoyni ministeerri dhimma alaa Eertiraa yaa'ii dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti taasise pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afeworqii mufachiisuun dhaga'ame. Kanaanis qondaaltota Eertiraa jidduutti wal hubannoo dhabuun uumamuu isaati. Haaluma kanaan ministeera dhimma alaa Eertiraa kan ta'an Usmaan Saalii yaa'ii waliigalaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii torbaan lama dura gaggeeffame irratti haasaan taasisanii ture mootummaa isaanii hin gammachiifne jedhame. Qondaalli olaanaan Eertiraa kun mootummaa Eertiraa bakka bu'uun ture yaa'ii UN 80ffaa irratti haasaa kan taasisan. Miidiyaaleen Eertiraa haasaa ministeera dhimma alaa biyyattii yaa'ii UN irratti taasisan guutummaatti tamsaasaniiru. Garuu haasaa qondaalichi taasisan keessaa bakka murteessaa ta'e miidiyaaleen Eertiraa keessaa muraniiru. Haasoyni isaanii garuu gama biraatiin guutummaatti marsariitii UN irratti argama. Usmaan Saalii dubbii isaanii keessaa Isaayyaas Afeworqii kan mufachiise haasawa Ameerikaa qeequ ture. Usmaan Saalii gama isaaniitiin Ameerikaan qoqqobbii barootaaf Eertiraa fi Kuubaarra keessa akka kaaftu haasaa isaanii keessatti gaafataniiru. Tarkaanfiiwwanii fi qoqqobbiin hacuuccaa Eertiraaf Kuubaa irraa hatattamaan akka ka'u waamicha goonaa jechuun dubbatan. For the categorical lifting of all unilateral coercive measures and sanctions imposed on countries such as Eritrea and Cuba, including the unjust 60-year-long embargo against Cuba and its arbitrary designation. Kuni ammoo mootummaa Eertiraa hin gammachiifne ture. Sababni isaatis Eertiraan bulchiinsa Tiraamp waliin hariiroo qabdu fooyyessuudhaaf tattaaffii gochaa jirti kan jedhuun ture. Isaayyaas Afeworqii yeroo kanatti waan bulchiinsa Tiraamp mufachiisu akka dubbatamu hin barbaadu ture jedhame. Dippiloomatii duraanii Eertiraa kan ta'an Zarasillaasee Radishikir haasa'aan qondaala Eertiraa kun rakkoo kan uumeef walitti dhufeenya Isaayyaas Ameerikaa waliin fooyyessuudhaaf jedhu hammeessuu danda'a sodaa jedhurraa waan ka'e ta'uu himan. Haasa'aan ministerichi dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti taasisan rakkoo kan uumeef Isaayyaas bulchiinsa Tiraamp waliin hariiroo fooyyeffachuu waan barbaaduuf Ameerikaa mufachiisuu mala kan jedhuun Isaayyaas dhimmichatti mufatee jedhan. Yaanni Usmaan Saalii dubbatan ilaalcha Isaayyaas dhimma idil addunyaa irratti qabaniin kan wal fakkaatudha kan jedhan dippiloomatiin Eertiraa duraanii kun waltajjii UN irratti ejjennoo Eertiraa ibsuudhaafis akka dubbatan kaasuma. Waltajjii UN fayyadamuudhaan dhiibbaan biyyoota akka Eertiraaf Kuubaa irra jiru akka ka'uuf sagalee ta'uudhaaf dubbata. Yaanni Usmaan Saalii akka yaadaatti rakkoo akka hin qabnes kaasu Zarasillaasee Radi. Ministeerri dhimma alaa Eertiraa Usmaan Saalii yaa'ii UN irratti haasaa taasisaniin Eertiraa qofa otoo hin taane qoqqobbiin waggaa 60 ta'uuf Kuubaarra kaa'ame akka ka'uuf gaafachuun US qeeqaniiru. Bulchiinsi Tiraamp akkuma aangootti dhufeen qoqqobbiiwwan bara Baayiden Kuubaarra kaa'an deebisee jabeesse. Eertiraan ammoo keessumaa waraana kaaba Itoophiyaatti ishee hirmaachise hordofee sarbama mirga namoomaa raawwatteetti jechuun Ameerikaaf gamtaa Awurooppaatiin qondaaltota waraanaaf nageenya ishee irra qoqqobbii jabaan kaa'ame. Usmaan Saalii yaa'ii UN booda dhimmoota Afrikaa irratti gorsa olaanaa Tiraamp kan ta'an Masaad Faaris waliin wal arguun mari'achuun illee ibsamee ture. Kunis hariiroo biyyoota lamaanii deebisanii haaressuudhaaf akka ta'etu himame. Gama biraatiin ammoo Usmaan Saalii haasaa UN irratti waa'ee Israa'elii fi Filisxeem osoo hin kaasin hafuun isaanii ijoosteera. Kanaan dura Isaayyaas Afeworqiitis ta'e Usmaan Saalii yaa'ii UN irratti argamuun yeroo garagaraatti Filisxeem deeggaruudhaan haasawaa taasisuun beekamu. Kun ta'us garuu Filisxeemiif ammallee Eertiraan biyyoota beekamtii hin laanne keessaa tokko ta'aniiru.
waa'ee muddama gaanfa Afrikaatti Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti dhalatee ilaalchisee yaada ifatee osoo hin dhiyeessin hafuu isaaniitiifis Usmaan Saalii komatamaniiru. Gamtaa Awurooppaatti ambasaaddara duraanii Eertiraa kan ta'an Andiree Birhaan Waldagorgis duumessa waraana Eertiraa marsee jiru osoo hin kaasin hafuu isaa yaaddoo Itoophiyaan Eertiraa irratti uumaa jirtu osoo hin erin hafuun isaa isa komachiisaa jechuun BBC Afaan Tigreetti himan. Usmaan Saalii haasawa UN irratti taasisaniin komiin irratti ka'us barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guterres waliin wal arguun waa'ee nageenya gaanfa Afrikaa irratti dubbataniiru jedhame.